Yammus waaqayyo gadi qabamu saba koo warra Gibxii jiranii argeera. Isa isaan warra humnaan isaan hojjechiifatan jalaa ba'uudhaaf iyyatanis dhaga'eera. Dhiphina isaanis ani beeka. Ani harka warra Gibxii keessaa isaan baasuudhaaf gadi bu'eera. Biyya sana keessaa gara biyya gaariitti, biyya bal'aatti, biyya aannaniif damma baasutti, lafa Kanaanotaa, Heetotaa, Amorotaa, Pheerzotaa, Yihuutaa, Yebuusotaattis ol isaan nan baasa. Gooftaa Yesuus galanni siif haa ta'u. Maqaan kee bara baraan haa kabajamu. Mootii moototaa galatoomi. Abbaa araaraa galatoomi. Hangafa nagaa galatoomi. Leenca golgootaa galatoomi. Maqaan kee bara baraan eebbifamu. Ati gooftaa keenya ulfaadhu. Ati gargaaraa keenya ulfaadhu. Ati furee keenya ulfaadhu. Ati humna keenya ulfaadhu. Ati da'oo keenya ulfaadhu. Ati gaachana keenya ulfaadhu. Ati lolaa keenya ulfaadhu. Ati jooladhaa keenya ulfaadhu. Harruu keenu baateef galanna ta'u. Hafuura keenu gargaareef galanna ta'u. Gaarummaa keef galanna ta'u. Geggeessaa keef galanna ta'u. Mootii moototaa galatoomi. Abbaa dhugaa galatoomi. Furee dhugaa galatoomi. Tiksee dhugaa galatoomi. Oolchaa dhugaa galatoomi. Gaarummaa keef siyaa galatu. Jaalala keef siyaa galatu. Eebba keef siyaa galatu. Siin gargaaramne. Siin eegamne. Siin baatamne. Siin tilaanne. Siin lafaa kaane. Siin nama taane. Adeemsa dhagaa gargaarsa. Maqaa Yesuusiin ulfinni siif haa ta'u. Galanni siif haa ta'u. Guddinni siif haa ta'u. Kabajni siif haa ta'u. Jedhamuun siif haa ta'u. Hojjechuun siif haa ta'u. Boqobaan siif haa ta'u. Hinjibamuun siif haa ta'u. Abbaa koo gargaarte. Haadha koo gargaarte. Obboleessa koo gargaarte. Obboleettii koo gargaarte. Innaa guddaa gargaarte. Wallaala beekaa gargaarte. Mana saba kanaa gargaarte. Biyyoota fidee saba kana dabarsite. Akeeka diinaa karaatti hambifte. Du'a jireenyatti gaddarte. Jalbina ulfinaatti gaddarte. Gadda gammachuutti gaddarte. Nu gargaartee galatoomi. Nu baattee galatoomi. Nu dhaabattee galatoomi. Nu lattee galatoomi. Hoosaa'inaa galatoomi. Abbaa jaalalaa galatoomi. Abbaa nagaa galatoomi. Bakka sabanii galatoomi. Galataadhaa Waaqayyo. Sagalee Waaqayyoo keessaa seera ba'uu boqonnaa 3 dubbisaa 7-8 nan dubbisaa keedha. Yommus Waaqayyo gadi qabamuu saba koo warra Gibxii jiranii argeera. Isa isaan warra humnaan isaan hojjechiisan jalaa ba'uudhaaf iyyatanis dhaga'eera. Dhiphina isaanis ani beeka. Ani harka warra Gibxii keessaa isaan baasuudhaaf gadi bu'eera. Biyya sana keessaa gara biyya gaariitti, biyya bal'aatti, biyya aannaniif damma baasutti, lafa Kanaanotaa, Heetotaa, Amorotaa, Pheerzotaa, Yihuutaa, Yebuusotaattis ol isaan nan baasa jedhee. Ameen. Waaqayyo gadi siif bu'a. Jedhee lallabaa. Kun ergaadha. Waaqayyo wantoota dubbata. Kanaaf yoo lallaba kan sirriitti hordoftan raadiyoo sin barbaachisu utuma lallabamuu fayyada. Sababiin isaa magaalatiidhaan mul'ata keessa Waaqayyoo mature kanatti fida waan ta'eef ergaan kun immoo ergaa keeti. Yoo Waaqayyo gadi naa bu'e dhime. Asmarraa keedha. Mina asmarraa keedha. Yoo Waaqayyo har'a gadi naa bu'aa dhime. Akkachidha. Yommus Waaqayyo gadi qabamuu saba koo warra Gibxii jiranii argeera. Kutaa kana keessatti Museen gaafa barreessu seera ba'uu macaafa seeraa warra jedhaman seera uumamaa, seera ba'uu, seera Lewwotaa, seera Lakkoofsaa, seera keessa deebii macaafa seera 5 jedhaman kana kan barreessu Museedha. Museen seera ba'uu kana waa'ee seera ba'uu kana gaafa barreessu lafa onaatti ba'ee akkuma beekamu Museen biyya Gibxiitti kan dhalate. Biyya Gibxiitti dhalate achumatti guddate mucaa sadii ta'e immoo haati abbaan bara sanaa mootiin Gibxii dubartoonni warra Ibrootaa yookaan warra kakuu dhiira yoo dhalan akka isaanii guddifanne awwaajii gaafa baasu dhiirri gadi dhalate guddachuu akka hin qabne gaafa immoo deessiftuun akkatti ramadamanii eegan dubartoonni ulfaa gaafa ta'an
أكلمه أكام بس سيراباسه هذا ما ديشر روان أيوه وان سودا تلين تركابي كلا برجون دندينه يروح برا موتين كونن تكنا سرالا تيتو كلا تو باته مالكي وجيكو سيركو جيتيرو تنگام موتين كونجرو وريبرو تاجيمونا دوتك أبان بربادن official interview itu dibikin ada bukan tadi kena karena kita ada ni saya buat kita ada tadi mo ya ada di dalam apa karena apa ya abu famanikan barasanya kita musim ada gama musim ada tu hati musim amba musim amanti dan jadi option jadi amanti dan option jadi malah adik dan nabi kami yo ira ada pun dibaca awajib pada moti kita berawante hingga dah mengalir amanti dan jadi option how much jadi Yero kita turun kasi ke wakayo daga wanda tare bodon tane wakayo kala wameli ke bodon tane wakayo tuan ba de bodon tane wakayo yero tisiku kama tule male daga amera tari wala ke nage nyebiyake tari ati manake abba manake nage nyebiyake tari ati babba ke nage nyebiyake wakayo karu daga sera mo mama konna didami to ko la ko sa kula sa dedi ka tani onu be tani wakayo ke ya mau itu mudah naga era agar lagi mudah furi mudah produksi mudah obat lama ini nama naga metua biaya nama naga smile lemona dengan kata agar mudah wajib Abraham lemona tiba sekat itu adalah nama nenju malak tidur lemona man nenju mandar nenju nami kamu nama naga undang do nami sagala nama naga undang do sana nenju karena biyo bisa mudah itu siapa tu sagale wagar ralu be nama nama jurut sagale to ko suama ai jonna mala bajrabe tawkin mala bajrabe ki bono mala bajrabe yesus se mulla fajra amen yesus na mulla fala sagale na kele nan ani lagere amen ya wa kayo na lagere di malo hanna kamis na gaurra sirra kamis na gaurra to ke chini wa kayo yake na gauringa naga nama kan berana ne sandikan naga keliya saraba ja sandikan naga sudwa ini chiti apa sandikan yesus tadi dia bilang iya mudah jamante naga rene tu man ko deda ita se tunani jebana gama jebana mu burka dilit achuma burka bul bisde mucha asho ba sudel kawde naga ne so formata la iya kala ne so de bila Isa la peke ke sati bosu. Isa olan ke sabarne ke nagenye. Amen. Isa wanjo bahasa terjanda seterai. Amen. Wah ayo belasana juga era gana naga amit ini waga. Amen. Karena mereka dewi sarga kia. Maka Yesus juga ramadhan dewi sarga kia sana. Isa garana di bosa di janarga. Isa namda di bosa narga kana tefanda. Iya, sani, naga, waga kau kapna, waga yuna naga, Rakin ni juga pemain nanti, apa kata nu, akan mati Dewi nunda, saat mati waga yuan kau makan, yo Dewi dah cuba tersedaki macam ni, kau tu kau abadi. Toko fina nasiba. Amen. Ampanke iba nasiba. Amen. Ampanke galata nasiba. Amen. Isa kuya to kuwan orat timan ta sana gaw to ko mo galata sabante na. Amen. La wata ni. Amen. Mina wata ni man. Mina wata ni man.
was by. Hallelujah. Hallelujah. Aga era Waaqayyo yake. Toro bulung garu kayo sati. Hammanni aku butti moda bachuna. Israel ni wama iyari aruma deke makina tarrese kule be min Israel. Waaqayyo ragama ini wasi. Wan kita chise. Enda onga baba sumago de bentu. Muse dan nagi samne pun sagadani de bioriti warkesani gurrarra kubarra mormarra yasiti warra jonde kotina naki warkena kadari de kanisa kadari sini bade bisa jeda kiraan ki bada de mudala ko de kenna be amen warke bata ben jarre tu bi ro timade yero ka bade tewal ke bidak tu kam war sunga bawal ke ra joru war ko mola ki bo talitu tu bi jo wa ga jo moy da tu amen aga tu wasi ke kesu amen takataka gafari mo wasara te kuna ka kula ke kesu ba wala ka sinju go wasa ne wala wala amen kama jamte amen kama jamte amen ma di bakata kama jamte ne amen jamani ma ke kesu inda wala ko tatu ka uru tu rasina le ga ro ko tatu amen ele ma ko tatu ne ne inda ko tatu jamani reka inda ko tatu kama jamte ga da tam male di bante tau amen laga ka kunna te da bate ka kuma bata amen laga arta urra ke anti ka brasi de ga wajula ka kula na te ga te ka kungu da te bata male ti ke ne ayo wa ala ka amen ende wa ka malu jamani reka jamani ne ka kuni mo ol male ka ne man te ka kuni mo masalali de wala ka ka kuni mo ol no ta ka ba te male ka ne mo isa dalu tamali jamani reka jamani malo ga ya so se dalu to se la basha mo se dalu to se la basha e dalu to se la basha dalu to se la basha dalu to se la basha Hallelujah. Amen. Kambrara to ke judanda. To shi tani su ka garu da. Amen. Mali benna jira ka ji bacci. Amen. Tsalun na wacce jira da. Isa tsalun na wacce jira. Tabada alamin. Isa tsalun na wacce jira. Wa kayo ga ammu marake na ke sai la ke je kude ba jira kan. Mali wan tu ka. Amen. Kana bodde musen na ke tu e ga kanne sa kanne de binati. Warke ke sari tu ergisa kamisi tu ergisa gami tu ergisa और निराले मसूफी tu ergisa तो को मानते न में ergi बता दी मुनाला सनी बोला है एक घंटे warke को मर रहा है से मोर मर रहा है से उन्हें सब साबे बोले वाको तो बिकास आमीन हालेलुया आमीन तुम कपाड़ी रहा है जो एक उन्हें क्या साबे बोले बोले वाले वे तो एक आमों नाने ना ओला कराते बल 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 रिके सत्य दिबाता माने और दी की उबरन ergamani डरबा माने दी की जब मुनाला कच्चा है जराती वाला करना कैसे ते गुया का ओला में करावल उनको तू बल बल दी बल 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 साथ थे सा मेरे किधर को नहीं होता पता करो नहीं और लगता को बड़ी दी को नहीं पता ergaman गल करत बे दी को माने डरबा माने दी का नहीं लगे माने का नहीं रहे नहीं माने तो तेरा नशा में क्या है अंगवा गवला गावा बायू माने सदना न मत इसना न मत इसना न मत हमारे को माने ती नहीं को के बात बात मोए आमीन हालेलुया आमीन किसारा नि बात उनका दाम बात आमीन यो सी का दे मामन जो आमीन ई कोना माने ठिकने नाने अर्रसो नाने गली का मुनासिब बात गला का कासा बात ब्रावो गला तानी बाई मालो ये बने दी में ये बने लिखा warke din debine ufannin debine yeso eoluka wanda ka kuduka wa kayo ala sikenna imma ke to muraju ana ba anu wakka era na ban dentni wakka na ban tela male sabe mati be ta porta udanda galgalar na to udanda ani bayi no sejedi avera ka tari to murale tata haleluya ya menjadi amen wakka kuda no siten nade wakka kuda kesa mo gal
dandeesse inta bosaanchai inchanne kamin dhaabba inni kaleessi dandee amma si gargaara. Inni kaleessa lafa onaa keessatti gaaddisa sii ta'e. Inni kaleessa ituu lolongudha dhaabbata sii ta'e. Inni kaleessa tuboonni qotamurra suutaachise. Inni tukalkiyyoon kaa'uu caccabseetti dabarse. Waaqayyooti bu'iinsaa si duukaa jira. Inni wajjin jireenya maaloo. Dabali jedhi kaa. Iibboon kaleessaa si balleessine sitti si baddu. Dangaan kaleessaa si balleessine sitti si gaddu. Mataa dhaabuu kaleessaa si balleessine sitti si baddu. Akka guuluu kaleessaa si ajjeenne sitti si duutu. Obaa ta'uu kaleessaa si balleessine sitti si baddu. Ati waaqayyoo si gargaara. Inni si gaggeessa harka waaqayyooti. Sadamoonaa bishaan godhu. Haleluya. Gooftaan jireedha. Dabalaayidha. Warri itti hojjetanii tolloonni isinitti baay'ate waaqayyo dhimma isiniif xaaruu qaba. Ragaaggaa beeka. Daawwantu faddaa lolatti. Gabii keessattu guddaadha. Maayirra gadatti nachii kaatutu guddaadha. Badhaadha latti xiyyeetiin baatutu guddaadha. Waaraatiyaa. Doorsifamuu malee xuubiin hamma murameen olitti hojjedhaatti hin jechuu malee arrabsamuu malee jarattiin warqee qubatti kaa'attee hin beektu ormatti kaa'attee hin beektu wayyaa malee dhaabbattee hin beektu yaa'ee dhufe. Hin dhufaayidha. Baay'ee tasaafuu Yesuusitti cima. Inni eewudha. Mataa ishee kanarra dhaabadhuuf akka dhiyaatu. Jira Yesuusitti maalo. Tokkotti dabalikna. Itu Yesus juru wantat. Itu Yesus juru mataan simbol. Itu Yesus juru yelato. Itu Yesus juru ekadamani lato. Itu Yesus juru yelato. Odabate malaikat nafsu. Olkate malaikat imbuto. Kabudate malaikat nato. Yehudiretan. Isagara golgota tinimna keetu murasana. Iya sani, akhirnya sani, akhirnya, iya sani, akhirnya, pimpinnya sani, pikirnya, apa? Ekawan bagus lagi, ekawan bagus lagi, ekawan bagus lagi, enggak, enggak ya. Mereka nak coba, dia kan kisah, ada kursus saja juga bisa. Dia kan anota, etota, iuta, ibuta, etota, kirkasota, all. Nampak, bija kada cuma bija bila tamana. Amin. Olla bahasa jatuh. Olla bahasa. Lekot olla bahasa ini. Olla bahasa. Itu hadis proses sana barang awak kayunan bayar. Amin. Amin. Laradona. Amin. Rebanya. Itu tuh cipta sana nandu bayar Yesus. Amin. Amin. Itu kita kalimat bahkan di sini, bahkan di sini, bahkan di sini, terasa malu, nama mana Yesus? Menambah ini malu. Bumi sarda sarada negara, hiruke jagoto mandagada, obage utara mandagada, obage utara mandagada, karaga. Imma ke ko bato mo. Haleluya. Menampai malu. Namun itu kota kunci tadi nak dapat dah cuma. Wah kayu be kaf ture, dapat be utunan ol si bahasa. Nanti bayar terjadi. Lagi nanti bayar terjadi, ganas bayar sudah. Korma nanti bayar terjadi, ini bayar sudah. Buku nanti bayar terjadi, tinggi mana bayar sudah. Wah kayu amam nama koru jadi sahabat berjaya wante. Ada dapat temu ke tuan kayu gambar
Roobee saddeet kudha saddeet irraa jedhu dhiphinni keenya seenaa kun ulfina isa mul'achuun jedhu jin wal bira qabee wal madaaluu kan dandeenye talakkaa'edha. Ulfina caalu jireedha. Dabalaa'edha. Mee hiitan dhuma qaa Yesuusitti neebbisa hiitan.